እኮ ይቅርታ ለምሽ እንደዚህ ወድቄ ይቅርታ ለምሽ በእናትሽ ስለወለድሽው ልጅ ብለሽ አንድ ላይ እንድትሆኑ እፈልጋለሁ። ስለወለድሽው ልጅ ብለሽ የምሬን ነው። እግዚአብሔር ሰው ለምኑሽ አያውቅም። ሰው ለምኑሽ አያውቅም። በእናትሽ ስለወለድሽው 9 ወር ስለተሸከምሽው ልጅ በእናትሽ በእግዚአብሔር እኮ አልነሳም። መጀመሪያ ይቅርታ አድርጊ በእናትሽ። እኔ ራሱ እየለመንኩሽ ሩታዬ፣ እሺ እነዛ ጥሩ ጊዜያቶችን አሳልፊ። እነዛ ጥሩ ጊዜያቶችን አስቢ ሩታዬ፣ በእናትሽ ለልጅሽ ብለሽ። ልጁ ያላባት አይደግ በእናትሽ በእግዚአብሔር ማግኘት ያለበትን ፍቅር አባቱ ይሰጠዋል። ችግር የለውም ሩታዬ። እንዴት ነው የምታስቢው? በእናታችሁ ተነሱ። እኔ እየጨነቀኝ ነው። በፈጠራችሁ አምላክ እኔ የምታከብሪኝ ከሆነ እኔ የምትወጂኝ ከሆነ በእናትሽ እግዚአብሔር ይሁንብሽ። ተነስ። السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشما حركفوني أكم جرتني ديناتشو سلامناتشو አላችሁ አልሐምዱሊላህ አለን። እንግዲህ እንዳያችሁ ነው ኢፋ ሩታን እግር ላይ ወድቆ የለመነ ነው። ይቅርታ አድርጊ ልጁ ያለባት እንዳሳድጊ ተይ እባክሽ በአላህ በ9 ወር ሆድሽ ሸከምሽው ልጅ ብለሽ ብሎ ነው የለመናለ ማለት ነው። አንተ ባታኮኝ ደግሞ እንግዲህ ምን ይደረጋል። ከነኒ ወጀታ ጅሩ አብርሺ ወአብራዳ ማቲን ሞ አንሳን ወጀተኒ ዋና መገመቺሱዳ walfaa dhufuu walfaan irra dhufuu dide jechuudha dhugaa dubbachuu fi egaa Abrishi argaa jirtu jedhee yaada waan guyyaarraa gadhiisaa jiranii harmeellaa wajjiniin argitaa jirtu jechuudha. Ruttaan aariitiin akka daftee murteessitu barbaadanii dhibbaaf dhibbatti waan hin taane dhaqee haadha manaasaa haadha ilmoosaa dhiisee ganaa ishee kana wajjiniin galabbaxamaa jechuudha. Sifachirree jechuudha. Gizee tokko bishaan keessa dhaabbatanii gizee tokko walitti laxxafanii nixxif jedhanii gizee tokko hudduun baantii xiqqeetti tokko turre jirti jechuudha. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Kana asatti garaa isaatti labbadamtee jechuudha. Si'achi akkasiin footoo gosti jechuudha. Waa kana ilaaltu kan ishee miti inni kaanuu hin bu'aa haadha manaa miti. Innumti kaanuu inni taa'ee ilaalu boo'ichaan biyya balleessaa jira jechuudha. Waan inni hojjetu nama gaddisiisa. Waan inni hojjetu waan isheen itti deebitu miti. Kanuma baqa garaa ishee kutuudha jechuudha. Kanaafuu amma ifaanii jaarsummaa jedhaniiti qaxaroo qabaniiru jedhan. Inni iddoo biraa jira silkii jararraan kaasu. Namni isa argachuu hin danda'u gooddanyoota jiru ashqabaacii lama jechuudha. Hangafa duraa fidee jireenya Abrish keessa gashellee isaan lamaanii harmeellaatiin jechuudha. Harmeellaan akka waazaatti Abrishiin gadhiisaan jirtu jechuudha. Akkuma kokkolfitee harka keessa gashachuuf waan hin taane mucaatiin attaalaltee sobdee qaqqabdee maal gooteen akkashiin gochaa jirtu argaa jirtu. Anu maal dubbachuu irraa na eeskisayyuu dhugaa rabbi akka kanaan harka keessa gashachaa jirti jechuudha. Maatiin immoo akka Ruuttaa jaallatuun ta'eef Ruuttaan fi Abrish akka wal diigan hin barbaadanii guyyaarraa aarsaa kaffalaa jiru jechuudha. Kun ammallee aqee abbaan bilbilee waameera jedhamti abbaa fiillee hin kabanyee miidiyaa irratti bahee obboleessi isaa boo'ullee hin kabanyee amma yoona kana footoo isaan gadhiisan nama jibbisiisaa jechuudha. Akkasiin gaditti kufee kadhataa jira jechuudha. Akkuma argitan sagalee isin dhageessisee jira jechuudha. Baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa rabbi baay'ee tokko nama gaddisiisa wallaahi nama gaddisiisa. Kan ji'a 9 baatte sittaa ta'u rabbii kee sittaa ta'u mucaa abbaa malee akka hin guddanne ያለባትን ልጁ ላሳድግ እኔ አልፈልግም ያለ ነው። እንግዲህ ከባድ ነው። akkasnaan hin jedhina jechaa jirti mucaa kootiinis na qabsiisana yoo barbaade jaalala abbaarraas argachuu danda'a jechaa jirti. Hindidee ammati ifatuma naa guututti ooliin jedhu lafaa jedhee kadhataa jira jechuudha. Dhugaa dubbachuuf waan nama jibbisiisu jechuudha. Dhugaa rabbi isa saatii kanatti isatuyyuu ilmoosaaf jedhee aarsaa kaffalaa. Amma inni bashannanee abbaa argee wajjiniin galabbatama asii maatii isaatu aarsaa kaffalee himimmaan buusee akka isheen abbaa manaa isheetti deebituuf kadhataa jira jechuudha. Kun silaa Abrishirraa bareeda ture.
maal jedhama gaa. Itti aansee immoo egaa eenyuun maqaan isaa mucaa kana ijoollee kana beektu jedhee yaada. Lola gizee duraatti illee ijoollee kanadha jechuudha. Ruuttaa wajjiniin aarsaa kaffalaa ture. Ammallee ijoolleen kunii eddee Abeel moo eenyu isa jedhan kana arrabaatiin maatiillee hundallee tuttuqaa jira. Mucaan kun baalageedha. Dhugaa dubbachuuf kabaja namaan qabu. Adaadaa ruuttaallee inni jedhee barana inni jedhee arrabsee jechuudha. Kanaafuu warra jireenya isaa keessa fidellee Abrish keessa fide isaan lamaaniidha. Har'a immoo bakka isaanitti Abrish fa'aa hoteela qabatanii jiran deemanii ijoolleen kun lamaan shugguxxii itti daqqananii Abeliitiin fidii eddee Abrish jiru nu geessi jedhanii jiru jechuudha. Maaliifi isinillee miila aarii keessa bu'anii amma ijoolleen kun waa qaacimmataa miti ijoollee sokkeedha ganaadha. Waan ganaa lafaa dhufanii aarii kanaan iddoo tokko yoo dha'anii isaanillee ruuttaallee rakkina keessa buusanii jechuudha. Waan tokko ariifachuun ta'u silaa ragaa jedhaniiti. Kun akkuma argitanii taraa walirraa fuudhanii gurratti daqqananii kanas keessa buus namoo axxee bakka inni jiru nu agarsiisii yaan isaan jechaa jiran jechuudha. Mucaan immoo nagaa gaafachuu dhufan immoo kan dhufan lolaa wanta ta'eef akkam ta'een ani geessee agarsiisa Abrishiin jechaa jira jechuudha. Kan inni jedhee boorsinii hiyyeessaa kan inni jedhee jechuudha kadhatee jennaan boor miti daqiiqa kanatti si'enna daqiiqa kanatti immoo fiddee akkati nutti nu agarsiistu barbaanna kan isaan jedhanii jechuudha. Mucaan cinqamee jira jechuudha. Isa dur afaan banee isa dur waan gadi fiddan hin qabdani maal jedhee nama qeequyyuu har'a afaansaa hidhamee har'a ijitti didiimate jechuudha. Abelii tokkommoo eenyu jedhan burkummoo eenyu jedhu maqaasaa tokko isaadha jechuudha. Jara kana lamaan jireenya ruuttaa keessaa bahuu didee ruuttaan akka isheen jireenya ishee diiddu kan gochaa jiru jara kana lamaanii jechuudha. Amma jarri kun jireenya ruuttaa keessaa bahanitti sadii harmeellaa wajjin jechuudha. Ruuttaa jireenya illee ta'uu jechuudha. Boodumaafuu jara kana ofirraa fageessuu qabdi ruuttaan yoo araaramteeyyuu jechuudha. Dhugaa dubbachuuf jarri kun harkaa nyaatanii deebanii nama harka ishee nyaate jechuudha. Harka ruuttaa irraa nyaatanii deebanii ruuttaa nyaatanii jechuudha jarri kun lamaan. Dhugaa dubbachuuf wallaahi. Kanaafuu silas gooddanyaan inuma dhageessu gaa jedhee yaada. Waan akkasiiti. Kanaanan ka'ee ijoolleen illee miila aariitiin qawwee afaan buufatanii gizee meeqaa mucaatu harkaa qabee jechuudha. Ufisaan illee ruuttaa baraana ruuttaa rakkinni ruuttaa hundumaafuu garuu rakkina ruuttaa kana immoo arginee kana ilaallu jettanii waa biraa keessa galuurra immoo waan tasgabbootanii wayya ofii keessanillee rakkina keessa buutanii ruuttaallee rakkina keessa buusuu miti. Wanti hundinuu tasgabbii barbaachisa. Tasgabbii godhadhaa isiniin jenna. Rabbi sinaa tasgabbeessu akka kanaa taanaan dubbiin badaadha dhugaa dubbachuuf akka kanaa miti akka kanatti miti isiniifillee qawwee baattanii kana si goona jettanii walii gadi fiiddanii miti ragaa jedhaniiti waan hundayyuu jechuudha. Maal godhamaa miti gaa hundaafiyyuu nageenya haa dhufu isiniin jenna maal jennaree waa biraa wanti jennu. እናቴ ትሙት እገልሃለሁ። ሰማኝ ሰማኝ ሰማኝ። እናንተ ጭንቀት እኮ ይገባኛል። እየመጣ ነው አቤል ጠርቼዋለሁ። እኔም እኮ በጣም ዛሬ እኮ 3ኛ ቀኔ ነው። እኔ ከዛ ድረስ ስራ ትቼ መጥቼ አንተ ታለምጣለሁ። Egaa akka isaan jechaa jiranii fidii jedhaniiti mucaa hanbiraa qabatanii dhaqaniiti nuti hojiirra kaannee dhufne guyyaa meeqa jechaa jiru bakka isaan hoteela qabanii footoo boostii godhanii guyyaarra bakka sana deemanii jiru ijoolleen kun lamaanii jechuudha. Ijoolleen kun kanaan durallee hillikki keessa galanii waan baay'ee hojjechaa turanii jechuudha. Ammallee deebanii jiru jechuudha. Ijoolleen kun lamaan immoo jecha dhagaanii takka itti kaanaan kanaan durayyuu dunna meeqaan namni beeqa jedheeti jidduutti ba'aniiru. Ammas deebanii dhufaniiru taraa isaanis maalumaafuu rabbi sina haqeeshu hunduma keessaniyyuu rabbi nagaa haa fidu. Ruuttiyyan akka kanaan duraa miti obboleessa ambassaan dhufeeraa fi murtoosa isheen murteeffata. Itti aansee immoo waan isheen murteeffatte irratti immoo maatiin irratti dhiyaatu jechuudha. Dirqamallee yoo ruuttaan hin barbaanne jireenya dirqamaan jechuu hin danda'an isaan jechuudha. Yoo fedhii ishee ta'e immoo irratti gargaaruudha malee maal godhu. Isin immoo miila aariitiin
ዋን ኢንታኔ ኬሰን ብቻቸውን እየተዋችሁ የምትሄዱት ነገር አለ። እንትን እንዲሉ ነው እንዲዳሩ ነው። ምን ትሰማኛለህ? ይህን ነገር በአይኔ ካየሁት ሂጂ ለእሱም ለአንተም አልመለስም። ጭንቅላትን ነው ማፈነዳት። አኩማ አርጊተን እሱን አሳያለሁ። ማታ ኬሰን ቀና መልስ ማትመልሰው ቀና የሆነ አነጋገር ሲናገር ይመልስ። አንዴ በቃ አብርሃምን አሳያቸው። አብርሃምን አገናኘን። ሌላ ነገር ማድረግ እኮ አቅቶ Abrahaamiin nu agarsiisi jedhamu gooddanyaan Abrahaam immoo hin didee jechuudha. Hin agarsiisu jedheeti didee eega kaleessas akkuma argitan kaleessa natti fakkaata faranjiin illee dhaqee bakka isaan jiranitti dhaqee maal fuutu bakka tokkooti eddee tokko Abrish maal hojjetta nama gaddisiisa hojii ati hojjettu ati ilmoo keefsaatii kanatti haati manaa kee ilmoo qabattee rakkatti ati waan hin taane irra jirta maal si biraa buuti harmeellam maal fuutati gola tokko keessaa jedhee jechuudha mucaan faranjii jedhanillee kaameraa qabattee dhaqee jechuudha kaleessa achitti girriin ka'ee gibbii kana keessaa poolisiin xalaxalee si baasaa nuti kan jirru hoteela guddaadha jedhanii aqii waamii fidiitii poolisiin akka hin xalaxalee na baasuun arga jedheenillee achitti afaan keessa wal baaniiti faranjiitiin illee gibbii sana keessa baasanii jechuudha kaleessa jechuudha. Har'ammoo warra kanatu deeme warri kun immoo takka gadi jennaan eenyuuf hin dhagaanii nama guddaalleen kabajanne dhugaa dubbachuuf ijoolleen kun jechuudha eenyumaaf hin dhagaanii wachiitti ka'anii maalumaaf ugaa nageenya haa fiduu jennaa dhugaa rabbii waan ulfaataadha waan adeemaa jiru nama jibbisiisa dhugaa dubbachuuf gizee tokko wanti dhugaa inni beekan wallaahi. Maaliifi waan bakka waan hin bareenne waan namni barumsa irraa fudhanne tokko gisee gadhiisanii nama gaddisiisa wallaahi nama gaddisiisa dhugaa dubbachuuf otoo dhiirri leexaan lafa jiru maal fuuti Abrish abbaa ijoolleerraa maal fuuti abeelitti ittiin barbaadde yoo burkichattis yoo barbaadde hin heerumtu yoo heerumuu barbaadde burkee maalirraa fuuti isarraatii jechuudha isa malee hin jiru dhiirri. Dhugaa rabbii nama gaddisiisti wallaahi laazim. Kanaafuu waan isheen hojjettu akka harmeellaan hojjettu ibbatti akka isheen ruuttaan Abrishiin gadhiistu barbaaddi isheen. Innillee amma haninni gadhiisa akka waan hallee gadhiisaa jiru kanatti innillee alaamaan isaa akkasiidha jechuudha. Keeruma siniifaa fidu. Itti aansee immoo biinii fi heluun egaa har'allee dhiifatama walii gochuu didanii baartituu lammaffaa jechuudha. Dhiifatamaa jettee maaliin balleesse jettee jirti. Inni immoo eddee laphee nama cabsitee eddee nama ajjeesanii ka'anii dhiifatama nama gaafachuu maaliif barbaachise jedhee biiniin jechuudha. Maaliif anatu waan ji'a sadii dabarseeru natu beekaa jechaa jira jechuudha. እኔ ስመጣ የሚቀያይርህ ነገር ምንድን ነው? በቃ ንገረኝ። ያጠፋሁትን ነገር ያደረግኩትን ነገር ንገረኝ። ዝም በማለቴ ነው ሰውን አለማክበር እንደዛ ያደረግሽውን ነገር ሁሉንም ነገር ታውቂዋለሽ። በቃ እዚህ ውስጥ አለ ታውቂዋለሽ ማለት ነው። Egaa biiniinis immoo baartituu lammaffaa dhufanii jiru. Baartituu lammaffaallee araarri didamee jira. Kaleessallee araarri didamee jira. Waan na goote beektaa ji'a lama muluu rakkadhee ani miidhameen jira. Maaliin si godhe maasitti balleessee jechaa jirti. Garaa kee keessa jira waan na goote moo hin beektaa. Ani ijaan nama kabajedha. Ani ofii koo lapheetii cabee namni illee akka lapheetii cabuu hin barbaadu jedhee didee boosseetti maramte heluun kadhattellee gooddanyaan illee kadhatanillee biiniin akka duraa miti fiqaadanyaa miti dhiifatamaa fi har'allee baartituu lammaffaa kana kadhattee dadhabdee dhiisee didee jechuudha. Dhukkubsatas jedhanii saayitii fiqirnoo ትንሽ ትልቅ አይልም ፍቅርኖ ዘሪ አይለይም ወይ ዘሪ አይጠይቅም አሉ። እንደዚህ ነው መሰለኝ። Egaa warra faqqartanii argitan nama beektu fiqriin isheen nama gootu ji'a lama muluu turuuti jiini tokko yoo aarsaa nama kaffashiisti jechuudha fiqriitti. Biiniin immoo ji'a lama muluu aarsaa kaffalee dhukkubsatee raa jechuudha. Kanaafuu fiqriin akka isheen nama gootu beektu jedhee yaada. Amma araarallee hin didee kadhatanii dadhabanii dhukkubsata jettee obboleettiinis fuudhanii qabanii manatti fudhatanii galaniiru. Nadhiisii maal barbaadan ishuma arguun barbaadu ani ishuma arguun barbaadu kan inni jedhee jechuudha. Nama gaddisiisu
yoo waan argumaaf akkas ta'a sila sana gaa haasa'u jettee jirti. Heluunis dhugaa dubbachuuf suma arguun barbaadu jedheera jechuudha. Maaliif achiiti siin tasakkaan natti deebite jedheeyyuu jechuudha macarrashaa irratti achumaan mataa ishee qabattee galeette isheenis. Kana fakkaatti viidiyoon kun tana dhaggeeffataniif